Baankiin daldalaa Itoophiyaa tajaajila liqii haaraa CB Bajjee jedhamu kennuu eegaluu beeksise. Baankichi tajaajila teknooloojii bu'uureffate gama hawaasaaf dhiyeessuutiin hangafummaa kan qabu ta'uu sirna eegalchiisa tajaajilichaa irratti kan dubbatan pirezidaantii eeggataan baankichaa obbo Efreem Makuriyaan bara bajataa xumurame qofaatti daddabarsi birrii tiriliyoona 13 oliif filmaatilee dijitaalaa baankichaan gaggeeffamuu himan. CB birriin tajaajiloota fedhii hawaasaa giddu galeeffatan hedduu kennaa jiraachuus kaasanii CB Bajjeenis tajaajila liqii fi qusannoo karaa dijitaalaa maammilaaf dhiyeessuuf kan qophaa'e ta'uus himan. ደንበኞች የሲቢ ብር መተግበሪያቸውን ብቻ በመጠቀም ማሚሎኒ አፕሊኬሽኒ ሲቢ ብሪ ኢሳኒ ቆፈ ፈየደሙዳን ወቢ ቶኮ ማሌ ሊቂ ብሪ ዲበሸኒ ሃንጋ ኩማ ዲበቶኮ ፊ ኩማ ሸንተማት ያርገቹፍ ከን ኢሳን ደደሲሱዳ ተጃጅሊ ሲቢ በጄ ጂኦተን ኩርናን ደርበኒፍ ሆጀቶታ ባንክቻቲን ያሊን ሆጂ ገገፈማ ቱሩን ቡአ ቀቤሱማን ኢሳ ሚርከናኤራ ባንክቻፊስ ተዬ ማሚልቶታ ኢሳቲፍ ፋይዳ ኢኒ ቀቡ ስርናን ቆራቹዳን ኤርጋ ኢtti amaname tajaajilaaf banaa goone. Tajaajilli qusannoof liqii CB Bajjee hojjettoota mootummaaf dursa kennuun fayyadamummaa isaaniif kan hojjetudhas jedhanii waliin gahinsa tajaajilichaafis hojiin hubannoo uumuu bal'aan hojjetamaa turuu dubbachuun waliigaltee dhaabbilee mootummaa fi baankii daldalaa Itoophiyaa gidduutti uumamuun tajaajilichi kan dhiyaatu ta'us kaasan. አገልግሎት አሰጣጡን በተመለከተም በኢትዮጵያ ንግድ ባንክና በመስሪያ ቤቶቹ መካከል ከኒ tajaajilichaas baankii daldalaa Itoophiyaa fi manneen hojii mootummaa gidduutti waliigalteen ifaa fi gabaabaa ta'e qophaa'uun miindaan hojjettoota mootummaa gama CB birriitiin akka kaffalamu ta'a. Bu'uuruma kanaan miindaa ji'a bifa yaada keessa galcheen hammi liqii hanga 100 fi 50 wabii tokko malee kan dhiyaatu ta'a. Ji'oottan lamaan darbanitti hojjettoota dhaabbilee 83f tajaajilli liqii CB Bajjee birrii biiliyoona 1 fi miiliyoona 600 kennamu kan kaasan obbo Efreem baankichi fedhii maamiltoota isaa guutuuf fuuldurattis tajaajiloota dijitaalaa qabu babal'isaa kan deemu ta'uu saganticha irratti dubbataniiru. የደንበኞቻችን ፍላጎት መሰረት ባደረገ መልኩ fedhii maamiltoota keenya bifa bu'uureffateen filmaata tajaajiloota liqii dabalataa itti dhiyeessinu kan babal'isnu akkasumas karaalee kaffaltii dijitaalaa baankichaa caalmaatti bifa mijataa fi saffisa qabuun dhiyeessuuf ciminaan kan hojjennu ta'uu mirkaneessuun barbaada. Maamiltoonni keenya kabajamoonis tajaajiloota dhiyeessinutti akka fayyadamaniif kabaja guddaadhaan afeeruun barbaada.